male anwale ganulata ijini mani onenu holata mazikadane beribi mankenya madivado nagaatti Haacceekoo si nyaatte kaasareen anaan yaa dhiira koo anobsan dadhabe gubate garaan koo naaf hin galle homaa abjuu keessan jira Haacceekootu du'e natti maayaa fira si nyaatte kaagadheen yaa ilma hundeessaa gubadhee boba'ee an maalan odeessa iyyaa maaloo Haacceen boqateera rasaasa diinaatiin nugatee deemeera. Dhiiraan dhalatee qeerroodhaaf onnee laate bara sanayyuu darbee har'a rasaasni nyaate dhiira qaccee jaagamaa goota sanyii garasuu an of biraa si dhabee garaan obsee nan ciisu inni har'a si ajjeesee bor ana galaafata yaa garaa Haaccee deessee yoo naatu akkam taata yaa ijoollee banneerra kaa Haacceekoo dhabneerra kaa gaddi anarra gadde naan hin quunnamne takka. Meesichi maaltu dhufaa erga Haacceen godaane kan dur cichee falmate bara hamaa wayyaane maaltu dhufa reesichi erga Haacaaluun du'e mul'atni qeerroo sabaa erga kichuutti gu'e abadan obsan qabnu dhiigaan deebisna kan Haaccee galaafatte galaafannee gombisna. Abdii Geetaachoo Abbabee. Nagaatti Haacceekoo si nyaatte kaasareen Haacceekoo na haa nyaatu bakka kee anaa kufu Haacceekoo anaa kufu duuti siif qopheeffame hunduu gara keenya haa lufu ummata kanaaf jettee dhiigni kee sirraa cophee osoo hawwiin kee guutiin kaayoon kee karatti cabee na haa nyaatu goota koo maalan jedhee dubbadha bakka dhaqu wallaalee keessa kootti gubadha maal jedhanii dubbatu duuti kee du'a keenya kana booda yaa Oromoo maaltu nu hafee teenya yaa Rabbi yaa Waaqayyo maaf nutti ilaalta kana osoo nuuf darba jennu hundaa caale barana dukkanaa'e kaakunoo hanguma kalee iftee Haacceekoo yaa keessa koo maalin nu gattee dhufte saba kanaaf jecha jiruu kee guutuu itti gattee osoo takkaan boqatiin du'aan nu bira hafte lapheen koo na gubatee eessan dhaqa yaa biyya kophaa koo maraadheera eenyuttiin ka'eeyya obsi kaa haadha dhiiraa laphee kee jabeeffadhu ilmi kee wareegameera hundaafuu obsa godhu osoo obsinee teenyuu waggaan nutti naanna'ee eessaan obsinee teenya kunoo madaan nutti haara'e eessaan obsinee teenya kunoo ammas madaan nutti Haacceekoo na haa nyaatu bakka kee yaa Rabbi hireen keenya maali ijji keenyas nu jaamee gurri keenyas nu duudee Haacceekoo mee owwaadhu nu jalaa eessa buute ani obsa dhabeera dhugaa nu jalaa duute yaa gameessa Oromoo yaa lafee dugdaa keenya Oromoo Haacee dhabnee mi akkamitti teenya nuuf bari'eera seenaa maaf didee dukkanaa'e inni sile bilchaate amma didee bukaa'e ayyi Haacee ija Oromoo tokkicha mul'isoonsaa suma qofaan dhaadanna kaayyoo keetu nu boonsa Haacceekoo utuu nyaatiin nu jalaa kichuu cittee ituu dhugaaf dhaabbattuu nu jalaa biyyee lixxe Oromoo koo dammaqi yeroon geesse maal goota biyyee maaf ariifattee maaf nyaatte dhiiga goota diina hirriba dhorkee gootna caaluu hundeessa Oromoo miliyeena kamin sitti likkeessa Haacceekoo eessa lixxee mee ol ka'ii mul'adhu sagalee kee ol qabii jira jedhii dubbadhu gaachana sabaa taatee ofii du'uu filattee har'a guyyaan kee geenyaan maaf biyyeensi simatte kaleessa jirra jettee jireenya nu gaafata sodaa tokko hin qabdu diina irratti dhaadata Haacceekoo bara baraan seenaatu si yaadata Haacceekoo bara baraan seenaatu si yaadata abdii keenya kan borii egeree saba keenya Oromoo Haaceen deemee nuti akkamiin teenya jiruun abjuun attaate Haacceertuu nyaatiin maaf kan rasaasaa taate jiruun abjuun attaate Haacceekoo utuu nyaatiin maaf kan rasaasaa taate itu ati naaf haftee Oromoon marti dhuma silaa situ nuuf jira situ nuuf baasa guma Haacaaluu Hundeessaa rasaasni diinaa dhufnaan har'a kaate nu keessa yaa isa qabsoo haqaa isa hin yaadne daba boolla sabaaf qotame situ bu'ee nuuf caba
Haceen goota Oromoo qabsawaa daandii haqaa. Bakka raqni baay'atuuf bakka turturaaf raqaa. Sareef allaattii malee kan biraa maaltu dhaqa? Jettee diinatti himtee sodaa malee dubbatte. Har'a nutu si gannaan kan diinni si cuffatte. Isa paartiif bitame jennee siif moggaafneerra maqaa. Hacaaluun dhugaa malee bakka dharaa yoom dhaqa? Nutu sirratti duulee si qabachuu wallaalee. Diinnis daandii argatee kan har'a si awwaale. Oh
you.